wangeela kana baadhee deema. Humna onaa darbaa hin jiru. Humna hojii jijjiirrachaa hin jiru. Humna geeddarachaa hin jiru. Hamma yoomitti an baadha? Hiriyoonni koo baay'een isaanii konkolaataa qabu. Baay'een isaanii mana qabu. Baay'een isaanii fooqii ijaarratanii qabu. An garuu bara koo hundumaa kana jedhee hiriyoonni koo gaafa isaan kootti asiin ba'inaan jedhan didee, gaafa isaan kootti wajjin deemninaan jedhan didee, lakki jedhee hamma kanaatti umurii koo kana keessatti umurii koo hamma kanaa wangeela faana jiraadheen jira. Garuu bu'aa buufachaa hin jiru. Garuu waa godhachaa hin jiru. Kinoo hiriyoonni koo baay'ee isaanii lafa gurguddaa ga'aniiru. Ani mee maaliifan akka hiriyoota kootti hin jiraadhu? Maaliif akkan hiriyoota kootti carqii gaarii uffadhee faaya gaarii keewwadhee maaliif hin jiraanne? Hindee lakki jedhee hamma har'aatti wangeelaaf jiraadhee dhufe. Kana booddee bakka maalimmoo godhaa? Lafa kaa'uus hin danda'u. Lafa kaa'uunis natti ulfaate. Attamiin godhame? Anu jireenyi koo hin jijjiiramu. Achumii man ta'e wooti silayyuu namni wangeelaaf jiraatee jijjiirama jennaan, an garuu bara koo hundumaayyuu jijjiiramuu hin dandeenye. Bakka amma kana booddee maali? Akka hiriyoota kootiitti adeemee, akka hiriyoota kootiitti basha'ee, akka hiriyoota kootiitti waan barbaade ilaalee, waan barbaade uffadhee, waan barbaade nyaadhee umurii koo kana keessatti yoon darbe anaaf rakkina qabaa? Maali? Bakka amma yoomittan umurii koo gubaan kana booddee akka hiriyoota kootti jiraadhee zana afataa jedhee waan gurguddaa godhachuu qaba. Kaleessa namni maallaan jedha jedhee mana Waaqayyoo geessu yeroo baay'ee jiraadheen jira. Har'ammoo egaa bakka ganamni yoo ka'es galgalli yoo ka'es wangeeluma baadha. Faarfannaa man dhaggeeffadha. Maali? Amma qoy kanaan durayyuu hawwiin naa daawwattee achumaan booddeetti nati ishee loole miti. Nu duukaa bu'ii lakkii unuun sii wayyaa maal sii bu'aa qaba meetiin jijjiiramne ooti jetti waa baay'ee na gaafatte. Kana booddee natu daawwalee ishee kadhachuu qaba. Natu daawwalee si faana bu'uun qaba. Si faana deemuun qaba. Nan baasne wangeelli jechuun hin qabu. Akkasuma jechuun hin qabu. Garuu maallaan jedhu warri kaleessa mana Waaqayyoo keessatti immoo na argan. Otoon faarfadhu warri na argan. Otoon lallabu warri na argan. Maal jedhu barbaadan dhiisanii haa deebi'an. Hin deebi'u bakka. Murtoo koo miila na murteesse kanarraa hin deebi'u. Bakka amma yoomitti qoya amma hawwiif hin daawwalee hawwiidhaan isa jirta har'a si arguun barbaadeen jedhaan. Yeroo kaan isheetu si arguun barbaadee naan jetti. Har'a garuu anatu si arguu barbaadeen jedhaan. Hello hawwii. Nagaa keedhaa? Jirtaa?
galata waaqayyo hawwii koo akkamatti nagaa keeti maali har'amoo nagaan siif haa ta'u naan hin jennee naan jette maal yeroo hundumayyuu nagaan siif haa ta'u jedhan malee hin ta'uure rakkoo baay'ee tokko si yaadee si daawwan eessa jirta har'a si wajjin si arguudhaaf baay'ee fedhiin qaba wangeela lafa keesseetu moo maali yeroo tokko immoo egaa yeroo qabamitiiree suutuma jedhee dubbisuu barbaade hawwii koo nagaa keedha miti ati arooma tokko yoo hin taane anoo lakki callisee dhuma si argee har'asima faana bashannanaa ooluutu keessa koo waan jiruuf ani malee waa biraatiin miti rakkinni nuumuun duri yeroo nuti si kadhannu ishin jettuu jette yeroo tokko immoo egaa yeroo kadhataman didanii yeroo kadhachuunis immoo waan jiru hin beektamiti ree harki taraa walii dhiqaa jedhu gaafa mammaa kana eeyyeeka kanaan dura situ na kadhataa ture amma immoo nati si kadhataa jechuudha eeyyee nagaa kee damitee hundumarrayyuu eessa jirta hojii bantee jirta ammas hojii akkamii bantee waaw suuqii guddaa kan uffata mishirroo waaw baay'ee namatti tola ka achi jirta moorii amma achittan dhufee si argamoo akkamittiin si arga hin dhuftaa ishi bakka hawwii koo rakkina hin qabuuti kootuuti bakka ishii si arguu baay'ee fedhee jira gara bakka hojii waa tokko illee barbaaddachuun qaba beektaa kana booddee lakki yeroo siin jedhu akkamittiin naan jechaa jirtaa isaa miti otoo hin ta'in an fakkeenyaatiif sirriidha yeroo duraanii wangeela jechaan ture amma garuu bakka isaafis yeroo kenne hojii dhuunfaa kootii barbaaddachuun barbaade beektaa xiqqoo shaallan irra jiru baay'ee natti hin tolle durayyoon osiin jedheeraa jette egaa hawwii koo maal goota gaa hamma namaaf hin galleetitti wanti kamiyyuu beektaa bitaa namatti gala sababii kanaaf waan naan galleef amma immoo naa gale beektaa bakka wangeela kanas baadhee jiramaa hin jiru geeddaramaas hin jiru jireenyi koo sanumaa kunoo isin hiriyoonni koo na bukkeetii waan barbaachisaa ta'e guuttattanii jirtu ani immoo bakka baay'ee jireenyi natti ulfaataa jira bakka hawwii koo eega hawwii bakka rakkina hin qabuuti siifan daawwala ishee kaamma garuu natu si daawwala jedhee si kadhata kaamaa inni bakka ta'u ishee nagaa naa ta'e bakka hawwii koo chaawu nagaa